Yeroo sadi haati itti deebitee yaamti. Eegasii tama salaataa san durse badii biraa takka hin raawwannee beek. Salaatumatti fufe. Wayta inni salaatatti fufe haati maal goote? Yaa Rabbi, mucaa kiyya Jureeyjii kana hin ajjeesin jette. Haga inni dubartii sagaagalummaa dalaydu tana ijan taaneen laalutti malee. Namni haadhaa abbatti jallate. Namni haadhaa abbaan abaarte tokkichi galma hin gahuu beeki. Abaaruu mitii xiqqishuma ka haadhaa abbaan qalbii itti cabxe hedduun isaa kufee hafe. Seenaa Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi nuu odeessan tokkotu jira. Nama wahii Jureeyji jedhanii ture. Ummata Banii Israa'il keessatti nama guddaadha, nama kabajaa qabu eega Nabiyyallaahi Ciisaati. Osoo inni salaataa jiru haati yaamte. Yaa Jurayji, yaa Jurayji, yaa Jurayji jetteen haati hin yaamte. Ummii wa salaatii, ummii wa salaatii. Sila salaata itti jiru tanatti fufamu. Harmee tiyya haadha tiyya tana yaamtu tana jalaa awwaadha jedhe. Yeroo sadi haati itti deebitee yaamte. Eegasii tama salaataa san durse badii biraa takka hin raawwannee beek. Salaatumatti fufe. Wayta inni salaatatti fufe haati maal goote? Yaa Rabbi, mucaa kiyya Jureyjii kana hin ajjeesin jette. Haga inni dubartii sagaagalummaa dalaydu tana ijan taaneen laalutti malee. Hin abaartee beeki, homaa hin balleessin. Ittillee hin jallanne. Salaatuma haguma geeffatuu jalaa awwaatuu dhabe. Jechi haati jetteen suni itti qeebalame, du'aa'ii haadhaa san Rabbi itti awwaate mokkorame. Jureyji. Har'a ati haatee salaata keessaa jalaa awwaatuu miti. Osoo ati akkanatti teettu si yaamanii jalaan awwaattu beeki. Osoo ati jirtu haatee bishaan dhaqatti. Osoo ati jirtu haatee waa dalaydi. Nama Rabbi laaffiseef malee. Osoo ati jirtu haatee waa fiddiidee midhaan qopheessaan jirtu. Nama muraasa namni duyda irratti harcee baatee haadhaa baabura dhaqu. Midhaan baatee haadhaa baabura dhaqu muraasa. Ka haadhaa gabaa dhaqu muraasa. Khidmaan haadhaa abbaa Islaamummaa keessatti waa guddaadha. Jannanni illee koomee haadhaa abbaa jala jira. Gaafa tokko Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi, Nabi Muhammad namallee hin abaaran hin beeytan. Abaarsan jaalatan. Raghima anfun thumma raghima anfun thumma raghima anfun jedhan. Funyaan isaa lafatti haa maxxanu. Fuulli isaa biyyetti haa maxxanu. Biyyee haa sidhatu jedhan. Yeroo sadi. Eenyu namni kuni beeyta? Man adraka waalidayhi inda al-kibar. Nama haadhaa abbaa isaa osoo isaan manguddummaa qaban isaan dhaqqabe, haadhayyuu haa taatu, abbaayyuu haa taatu, yookaa lamaan isaaniitu wal bira haa taatu, jara khaddamee du'aa'ii jararraa fudhatee jannata hin seenin fuulli isaa lafatti haa maxxanu jedha. Kana jechuun maal jechuu? Haadha tee khaddamtee du'aa'ii irraa fudhattee waan silaa dandeettuun bira dhaabattee yoo du'aa'ii isaanii saniin, khidmaa isaanii saniin jannata hin seenin, ati namaayyuu miti, abaaramaa namaati jechuudha beeki. Namni gariin khayrii hedduu dalaga. Asuma wayta deebi'e haadhaa abbaa ufii quba hin qabu. Osoo inni qabu haadhaa abbaan isaa biratti kuftee beeki. Haadhatti tola ooluu wayta jedhamu, abbatti tola ooluu wayta jedhamu, qabeenya qabaattee qabeenya qofaan bira dhaabachuu miti ka ulamaa'iin islaamaallee jedhan.